Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtan daawwattoota keenya? Ka daawwachaa jirtan Lakkuu TVdha. Kun sagantaan Lakkuu Podcast. Akkuma baramaaf beekamaa ta'etti sagantaa Lakkuu Podcast eega jalqabne bubbullee jirra. Har'a kutaa sadaffaa fi kutaa dhumaatiin mata duree kanaan walitti deebinee jira. Inshaallah akkuma yaadatamaa ta'etti dhiyoon tana akkaataa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hijiraa Makka irraa gama Madiinaa imalan. Imala isaanii keessatti bu'aa bahii isaan qunnamee fi taateewwan isaan mudate laallee turre. Akkasumatti kutaa jalqabaa keessatti immoo akkaataa ijaarumsaa Makkaa laallee turre. Eega Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Madiinatti godaanan booda mana Abu Ayyuub al-Ansaarii ji'oota muraasaaf ta'anii san booda masgida isaaniitti ijaarratanii qubatanii turan jennee achirra dhaabne. Inshaallah guyyaa har'aan tanaatti ustaaza keenya Ustaaz Ibsaa Hasan Muhammad qabannee isiniif dhiyaannee jira. Isaa wajjin taateewwan hafee fi dhimmi yookaan immoo dhuma umrii Rasuula alayhi salaatu wassalaam maaltu isa mudate, akkamittoo rabbii isaaniitiin wal qunnamanii duniyaa tanarraa boqochuun gama akhiraa godaanan waan jedhu bal'inaan halaallu ta'a. Inshaallah nu wajjin turtii godha. Ustaaduna. Salaamun alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagantaa kana walitti deddeebiin irra marraa sadaffaatiif wal agarree jirra. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eedan, جزاكم الله خيرا. Tamaam. Hedduu muqaddimaa illee barbaachisu dhimmi haasawaa jirru dhimma kabajamaa namaa caalaa caalaa namaati. Kana dura mana Abu Ayyuub al-Ansaarii akka achi qubatan, san booda ijaarumsa masgida Madiinaatii fi tawsu'aata isa keessa gaggeeffame fi taateewwan takka takka masgida mudatan haasawin jechuudha. Inshaallah mee har'a kallattumaan bikki itti seenuu barbaannu magaalaa Madiinaa tana gujjanne dheexanii gartanii iddoowwan mawaaqiyaa taariikii, iddoowwan seenaa hogguu bikka san dhaabbate namni waan akkanaa yaadachuu qaba iddoolee jettan, fakkeenyaaf iddoo qabrii kaasuu dandeenya, iddoolee adda addaatu jira. Kanaafuu namni tokko gaafa Madiinaa dhaqee mawaaqiyaa iddoolee seenaa tanneen tanneentu jira. Gaafa ardii san qubatee miilaan irra dhaabbate immoo wantoota akkanaa, dhimmoota akkanaa, taateewwan seenaa waan akkanaatu dur dabree ture, arrara gaafa dhaqee achi dhaabbate taateewwan san yaadachuu qabaa jettan takka lama sadii inni kaasnu itti nuufuftan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأصحابه وجنوده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagantaa kana irra haasa'uun irra bareeda, irra urgaawaa, waan yeroo haasofnu akka seenaatti akka taarikaatti osoo hin taane akka waan qalbiin bara dheeraa dheebottee laga bakka itti dheebuu baatu laga laga buutee dhugaa jirtutti irraa gammadaa, dheebuu ittiin bahaa, ittiin qanani'aa, fuuldura rabbiittillee guyyaa qiyaamaa waan haasofneef dubbannee fi akka itti ibsine hanqina beekumsaatii fi hanqina bilchina kennaa ta'uu keessatti illee jiraatu guyyaa qiyaamaa fuula rabbiititti ittiin milkoofne jennee abdannu rabbi nu haa taasisu. Dhugaadha, seenaawwan dabre keessatti qabxii gurguddaa, seenaa gurguddaa kaafnee asitti wanti hordoftoota keenyaa ibsuu barbaadu. Nuti seenaa rasuulaatii miti ka dubbataa jirru عليه الصلاة والسلام. Seenaa Makkaa fi Madiinaa rasuula rabbiitii wal qabatteef kaafne malee seenaan rasuulaa bifa kanaanii miti. Dhaloota isaanii irraa qabee, guddina isaanii irraa qabee, dargaggummaa isaanii irraa qabee, erga ergaman irraa qabee, waraanaa fi lola, jireenya kallattii siyaasaatiin, gara diinagdeetiin, gara hawaasummaatiin, aduwwii biyya keessaa ka biyyaan alaa, munaafiqa irraa qabee, kuffaara Qureeshiitii irraa qabee, akkasuma Yahudaa fi warra Nasaaraa biyyoota adda addaa addunyaa guuturraa qabee waggaa 23 akkamitti dabarsaniin sun siiraadha. Kan irraa dubbataa jirru waan Makkaa fi Madiinaa seenaa Nabi Muhammadiin صلى الله عليه وسلم walitti dhihaatu, walitti dhufu dubbataa jirra. Malee namni gariin seenaa maarraan tarkaanfattanii seenaawwan gurguddaa itti hajamnu, lola Badriin dubbanne, lola Uxudin dubbanne, taarika gurguddaa irraan tarkaanfattan jechuu jira. Laa, nuti seenaa dubbatutti hin jirru. Nuti رحلتي رحلة إلى المكة، إلى مكة المكرمة وإلى المدينة المنورة. Seenaa keessatti waan Makkaa fi Madiinaan osoo Nabi Muhammadin ergamin duraa fi erga isaan ergamanii fi achirraa as hagar jirtutti maaltu sii mudate, maal qabdi, maaliin adda taate, sadarkaan isin qabduraa dubbatu jirra. Dhugaadha, rasuuli rabbii صلى الله عليه وسلم Madiinaa dhufanii Madiinaa qubatanii akkuma dubbannee dabarsine Madiinaan maqaa ilma akaakayyuu Nabiyallaahi Nuhiiti. Yathrib binu Mahlaayil jennee dubbannee turre. Yathribii waamuun dhorkamaadha. Rasuula rabbii dhorki عليه الصلاة والسلام. Jechi Yathrib jedhu jecha of keessa akka waan jecha fasaada ma'anaan isaa waan gaarii of keessaa waan hin qabneef rasuula rabbiin dhoggan عليه الصلاة والسلام. المدينة المنورة، المدينة نبي محمد اتباسه، منورة صحابة رسول ربي اتباسه، إفان سين قاف رسول ربي اتقالا افتين صلوات ربي وسلامه عليه. أمو أبو الحسن السمهودي كتاب إساء وفاء الوفا بأخبار دار المصطفى، وكذلك من الجوزي كتاب الوفاء في أخبار المصطفى، كتاب لوكيسة من الجوزي اللي قسم علماء هدون ما بين صفة واسم مكاسة قلتمي أفر لفكاه تاركني مكة مدينة رسول ربي عليه الصلاة والسلام. مدينة مكة ومدينة على الرت علماءني يا ذكر قراره السن، والراجح الرفلمان جتشا كرقاد أن ديقرمي مكة المكرمة جعلها، لأن فيها بيت الله. أتش مك ربي تجي من ربي تجري من ربي قدتشي أول بيت وضع على الأرض جلقبة من جلقبة الدنيا تنتي جارمي من ربي كيست ربي جبرم وربي براتي جبرم اتلاقوا الآن إرة طوافوا الآن أتشت إبادة جيسوا الآن ربي تلهاتم مكة المكرمة كيست ترجم. وأما حبي نملي قرينا مكة على مدينة جالت لها جتش ركون قبا رسول ربي عليه الصلاة والسلام اللهم حبب إلينا المدينة يا ربي مدينة جلال إسينو كيس الدرب جل الرسول دعاء إساني تتقبل أو أشد منها أي من مكة مكة أك إسي جال نتاسس جل الرسول عليه الصلاة والسلام. حتى صحابان ويتقر مدينة دي بأن مدينة يروج القباك اللي سي هل نجين فيا إسي هل نجين إسي هدو الفاتح حتى وجه إنجرين تنجراتنو قالي تري صحابة ويتبيا لولا الدداد من يقرأ مدينة دي بأن هنشين كمان تري رسول ربي مويت مدينة أرجن فلما عندما يرى قصورها منين إسيتي في وبيوتها أرجن أسرع يو فرجة أرجتني ورانا كيس رسول طبيعتي ورانا درن ديما دوبة ديما نما يو مالف جنان ملائكان دوبة ديم تجي الرسول دعوا خلفي للملائكة دوبك يا ملائكة الأفدي ساجد الرسول كناف صحابة رسول ربي در ديما مالي رسولي عادة سنت نما دوبة ديما يروج الرأ أرجتني جد مو مدينة ويتأرجن منين إسي ويتمل أطوف غافة أبوك فأقلا صلوات ربي وسلامه عليه مدينة أجلالني أرجني هذه طابة طيبة طابة طيبة جنان هذه طابة هذه مدينة مدينة طيباتية رسول ربي فأسرع يا بيو في الأهني أريفتشي صحابة بركوتن جل قبسيني فلما طلع له جبل أحد قال أحد يتملته هذا جبل جبل من جبال الجنة كما في صحيح البخاري قاركم قال جنتها ترى رسول ربي عليه الصلاة والسلام إنه جبل يحبنا ونحبه كن قار نجالته كانوا اللي إسجال لم نجد الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. لما قار وتخنا والقبتي خاصني ودران خاص جيتن يادا تري إجا ما قارو يتني تاففنو قال لي هود قاري هود خن معاركة في تاتيون هدوتو إسانو جول كنا ميسانو جحريرو دادا تجرا قافة صحابوني قبارة بهاني تاتي تهي تجرا أبو بكر عثماني في عمر الجيتاني جو رسول الله عليه الصلاة والسلام غارة سنقبتي وهي دوتو جرا كم يشوت أما تدبتي خنا فضلي في صدرك غارة خناوان دبتو هنجا صدرك غاري خن صحابة رمو صحابة ميتانجا جامو تكتي جامي دا وني خن غارة دخافي بيجرا جارمي أكملتي غافين أكنا خودن دامتي. علماء قريني استنباط أتشون حديثة في القرآن كيساوان توكو تشون في زاوية يمكن أنجلين التين أرجو سرارين التين أرجو وان توكو بفهروان بف اجتهادات نسفدو دنده علماء قرين مسألة قري كيست وان هرافدو دنده وان قري وان رجاء التك أبجدي رجاء لسهم التك أبجدو دهسو دنده أكما بيكم ويتشو هذا معروفة بكما لا اجتهادني أمة محمد كيست وان ربي أمتك كان أنا نيس كيسة فإن الله أكثر فيها المجتهدين مجتهد ربي ور واجتهاد قل إيه نصي قرآن فديس كيسة رفو كيسة جون في ركو في إبدي قلت أمة إسلامات هر أقلتو وجي واو المدار دندو حكمي كنو دندو ربي أمة محمدين فاي علماء أصولا ورأي مجتهدا قرأت ربتك أودني كيسا المجتهد المطلق مجتهد مطلق خير أنك ولي قاله هندجال لا يقلد أحدا وهو الذي يأخذ القرآن قرآن فوله فيقرأ آيته فيستنبط منها حكما أو يقرأ صحيح البخاري أو مسلم فيقرأ فيستنبط منها حكما كوني ورا القرآن تشس فوله إبالو كان جد شافين كان مذهبته كون لا يقلد كوني وراك مذهب قرقود سني اجتهاد كان كيسا إني قد أنا ورا حكمي علمائني دبرسن فتوى علماء دبرسن مذاهب الدنيا تري كاغا ما تجرن تاريخني كتبها ولدت غوري في دي نقلي غدي Akka yeroo ammaatti madaalutti dabarsu irra gadi aana mujtahidaa jedhanii san keessaa ulamaani gariin ijtihaada keessatti nassii rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam gaara Uhud khaasitti adda baasanii rasuulli rabbi gaarreen Madiinarraa gaarri kun nu jaallata nullee isa jaallanna rasuulli rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam qabxii kanarraa dhaabbachuudhaan tokkoffaa ulaagaa namni tokko sahaabaa ta'uuf guuttachuu qabu ulaagaa gurguddaa sadi. Sadii olillee haga 11tti ulamaan gariin al-isaaba sudul ghaabaa keessatti al-isaabaa keessa Ibnu Athiirii fi Ibnu Hajar al-Asqalaaniin dubbatanii jiranii. Taariifa sahaabaa nam tokko sahaabaa ta'uuf tokkoffaa amanu. Rasuula arguu walau saa'a. Ulamaan gariin arguullee sharxii miti jedhan ulaagaa miti jedhan. Fakkeenya yoo arguu sharraxne ulaagaa goone rasuula arguun sahaabaa nama godha akka goonu taate sahaabaa keessaa nama ija hin qabne jira. Fakkeenya akka Abdullah ibn Maktub ija hin qabu rasuulaan agarree akkamis sahaabaa ta'a jennaan Ibnu Hajar li'anna rasuula ra'aahu rasuullu isa argan hin gaha jedha ulamaan gariin bifa saniin jalaa deebisanii fakkeenyaaf amma akka jinnii fa'a fakkeenya jinniin sahaabaan taati montaa turatti raajii jinniin sahaabaan taatiidha ulamaani. Taariifa waan namni sahaabaa ta'uuf guuttachuu qabu fa masalan fakkeenyaaf rasuul arguu itti amanuu fi islaamummaa irratti du'u. Ofii khilaaf kunillee islaamummaa irratti du'u khilaaf kunillee qaba. Garuu irra caalaan filamaan jechuma kana. Gaarri Uhud qabxii sadan kana waan guuttateef sahaabaa ta'uu danda'a warra jedhu jira. Walaakin laa yantabiq alayhi kun waan ulamaani irratti walii galee fi harki guddaan ulamaa deeggaruu miti. Garuu gaarri Uhud sadarkaa kophaa ulfina kophaa ni qaba. Ulfina qaba jechuun gaara san bira dhaqnee rabbiin kadhannaa achitti waan addaa goonaa ibaadaa wahiitu ta'a achi jira ziyaaraan isaa ajirii qabdi wani jedhamu hin jiru. Ziyaaraan ajirii qabdu shuhadaa qabrii sahaabaa bira qabrii gaara Uhud san bira jirtu jechuudha. Kan asumatti gabaabsinaa caalaan dubbiidhaa gaarri Uhud sahaabaa ta'uu ragaan ulfa cimaa fi gahaa fi nama quubsu waan hin jirreef jecha kana ulamaan hedduun ni morman. Kanaafuu gaarri Uhud yoo ta'e illee sahaabaadha jenne illee sahaabaan ammoo lubbuudhaan jiraatee nu keessa argamu isa jechuudha. Yoo jennu ta'e. الصحابي الذي يعيش بيننا sahaabaan umrii dheeratee agarraan wajjin jiru gaara Uhud jedhanii kun la la. خلاص bira dabar. Hayyee gama qabxii keenyatti hogguu deebine mawaaqi'a iddoolee seenaa Madiinaa keessattii fi naannoo isitti argaman. Eenyu faadha maal faadha maali seenaan isaanii? Madiinaa Rabbi badhaase. Badhaasni isiin gaafa rasuulli Rabbi itti baqatan. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Godaansaan achitti gala rasuulli Rabbi. Ulfinni isii gaafa Nabi Muhammadiin ofitti qeebaltee ofitti fudhattee rasuulli Rabbi akala shariba min maa'ihaa wa akala min thimaarihaa salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi bishaan isii dhugee firaafiree isii achirraa nyaatee lafaa fi biyyee isii irra deemee muka isii tolchee keessa galee irra bulee siree isii muka isii irra bulee rasuulli Rabbi. Kuma biyya sanii fi رسول الله مسجد رسول ربي في مسجد رسول ربي كيستي مكما ورا مديناتي نمو ورا مديناتي وجيس اللي رسول ربي تيجي على يكون ألفنا مدينان تقفى صدركان يسي ربي القرآن كيستي والذين تبوأوا الدار والإيمان الدار والإيمان سماها الله الدار والإيمان إليه مقاسي ربي مقوتي إسي كيساتوك الدار والإيمان جدني علماء الإسلام بفمكاتن أتش كيسا فؤتني warra gaafsan simannaa godhellee rabbi achitti faarsee kabaja ulfina tokkoffaa wanni Madiinaa adda godhu addunyaa tana keessa lafti jannata achi keessa jira. Madiinaa keessa lafa jannataatu jira. Maa bayna beeytii wa minbarii rawdatun min riyaadil janna. Mana kiyyaa fi minbara kiyya jiddu lafa jannataatu jira rasuulli rawdatun caffi jannataati rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. وكذلك منبري على حوضي منبري كي يبكي من نجر كن بك حوضي كياتي إلى رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ولما قرين من بركنته فود أمين من بر رسول ربي ديبي إيه ديبي سي ربين من بر مسام فود إيه حوضي الركاهمو أمما بكم ما من بر جركم بك حوضي رسول ربي أنقل لا أورتي يا دا هي كوان كان رت ولمان هي لا تشول فكاهني لمينو رجاك أبا لمينو ما تديفني بركنا كنس ألفين مدينة قبض الرأي صدفة مدينة واني ربي التين بدأها magaalaa malaa'ikaa Jibriilii fi malaa'ikaan gurguddaan waggaa 10 itti naannahaa turan. Jibriil suuraa namaa suuraa Dihiyatal Kalbiitti deebi'ee biyya isiirra deemaa ture Jibriil. Madiina. Rasuula Rabbiitii wajji hattaa sahabaanuu yeroo tokko tokko argaa turan. Sahabaa Jibriil namni inni itti fakkaatee dhufu tokko Dihiyatal Kalbiidha. Yookiin yeroo garii immoo laa ya'rifuhu rajulun ahadun minna nama namni tokko isan beekne illee fakkaatee dhufa yeroo garii. Garuu irra baay'inatti kan inni dhufu سورة دحية الكلب لأنه من أجمل الصحابة صحابة كيسا بريد أنسافي جرير بن عبد الله البجلي بريدون وري صحابة كيسا كان بريدوتشو مدينتنا جبريل كيسا بلوكي إسي قارين إسي بيجي إسي رديمات النبي محمد وجن كن لا يدل على Fadliha kabajaa fi ulfinaa fi badhaasa rabbi isii kenne wal qabataa. Inni biraa Madiinaan timirri isii timira addunyaatiin adda. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kamaa fi sahiih al-Bukhaari fi kitaabi al-Axcima namni ganama hunda timira ajwaa, ajwaa jechuun afaan keenyatti collee jechuu fakkeenya. Timira ajwaa firee torba torba nyaate lan tastati'uhu summu wala sihru, sihrii fi summiin nama san hin danda'u jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kun khaasun bitumuuri al-Madiina, timira Madiinaa qofaa wal qabata. Inni biraa ammas wanni Madiinaa adda godhu anna fiihaa, wanni Madiinaa adda godhu taariika keessa warri seenaa ka dubbatu iddoon seenaa taarikni barreessee har'aan gahe kan qabatamaan sanada qabu iddoo taarika kanaati asitti waan kana taasifame jedhamu Madiinaa keessa 200 jira. Bakka 200 kaagarraa jiru jechuudha. Wantoonni kunniin waan gargaraati. Fakkeenya gaarreen, al-aabaar, bi'irii yookiin eela bishaaniiwwanii kan Nabi Muhammad irraa dhuganii hattaa qaamni isaaniillee irraa dhiqame. Sadaffaan qabrii iddoo seenaa awwaalcha namoota fiffilamoo ba'ada ambiyootaati. Filamtoota sahaabaa Rasuula Rabbii baqii fi ka akka Uhud. Akkasuma manneen sahaabaa akkasuma manneen jaahiliyyoota warra duraan islaamummaa keessa osoo islaamummaan dhufin dura manneen waggaa 2000 taarika seenaa waggaa 2000 fa'a duba deebi'u waggaa 1800 fa'a qabu jira Madiinaa keessa. Manni hagar'aa lubbuu hagar'aa jiru jechuun diigamin ka gubbaarra gacaccabee bakka tokko irraa badeen jira akka jiru. San keessaa tokko bakki taarikaa bakki seenaa guddichi masjida Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Lammaffaan al-Baqii al-Gharqad. Baqii iddoo awwaalcha muslimtoota warra Madiinaati. Achi keessa sahaabaa 10,000 jira. Ulamaan islaamaa taarikaa irra hedduun isaa itti walii gala. Bidaayatan min Uthmaan bin Mad'uun. Uthmaan bin Mad'uun namni awwaal achitti awwaalame jalqaba. Dura Baqii al-Gharqad bakka lama turte Rasuula Rabbi ergasii oorruu xiqqoo takkallee arwaan ergatti awwaalamte isii wajji walitti dabalanii Baqii al-Gharqad bakka sahaabaan Rasuula Rabbi itti awwaalamu ta'e. Baqii al-Gharqad immoo bakka sahaabaan itti awwaalaman kibba baha masjida Rasuula Rabbiitiin jira. Masjiduma Rabbi bira qariibun min masjidi Rasuulillah. Masjida bira dhaabbattee dhakaa yoo darbatte keessa buusuu dandeette walitti dhiyaatu irraa jechuudha. Rasuulli Rabbii kathiiran maa yazuuruhaa. Yeroo hedduu deddeebi'anii ziyaara Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammoo baqii san sahaabaa qofa jira jechuun sirrii miti. Adeemsa seenaa keessatti moototiin muluukni ulamaa'ni kibaar akka Imaamu Maalik fakkeenya sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa Abi Hureyraan qabriin isaa achi radiyallahu anhu ardaaha. Kullu zawjaati Rasuulillaahi dufinuu fil baqii illa jaartii lama malee jaartiin Rasuula Rabbii haati warraa lama malee guutuun isaanii achi awwaalaman. Khadiijaa bintu Khuwaylid wa Maymuunata binti Haarith. Maymuunaan Makka biraa kiiloomeetirii 40 osoo Makka hin seeniin dura kiiloomeetirii 40 alatti awwaalamte. Abdullah bin Abbaas fa'a awwaalee egaa Rasuulli Rabbii duniyaa irraa deeman jechuudha. Khadiijaan immoo dufinat fi Makkata al-Mukarrama qabrii Banii Haashimitti awwaalamte. Sani achitti qabriin jaartiiwwan Rasuula Rabbii hundi achi. Ijoolleen Rasuula Rabbii keessaa illee takka Faaximaan dufinat fil Baqii Baqiitti awwaalamte. Sahaabaa akka Uthmaan Khulafaa Raashidiin keessaa illee Abii Bakri fi Umar silaafuu mana Aishaa keessatti Uthmaan bin Affaan achitti awwaalame. Ali bin Abi Taalib famukhtalafun fiih Ali bin Abi Taalib isatti awwaalame warraaji annahu dufina fil Kuufa. Kuufatti awwaalame. Hassan fi Hussein garuun dhoysan. Yeroo sanitti warri khawaarijaa baasee qabri isaa itti taphata jedhanii waan sodaataniif dhoysan. Warri Shi'aa ammoo mataan isaa biyya biraa jira miilli isaa bakka biraa jira jedhanii raasaa warri Shi'aa. Dogongora kijiba jechuudha. Kijiba warri Shi'aa silaafuu ammoo uumamaa haasaa. Baqii al-Gharqad bakka taarikaati. اللهم اغفر لأهل البقيع الغرقد رسول ربي يا ربي ورا بقيع الغرقد أرى رمي أن غاف رحمن ربي إسان الرحاجرات تقو بك تاريكا لما فانيسا سدفان جبل أحد وان أحد جدمي في إسا تقوب أبات تقو تججو أحد جتر في كوب أبتا ويوجد في أسفله قبور قبر ترجمة جل إسارة وكانت غزوة عجيبة فريدة لولي سيناكي ست بي كمان تربني مؤمن توتتك أرماتي أحد اللي لولي أحد اللي أتشو إسيبرا قبري صحابات تربات ما تشجر بداية من حمزة بن عبد المطلب وجدته قارئ أحد رسول ربي عليه الصلاة والسلام أبا بكر في عمر في عثمان وجه قافتكو الربهاني فتحرك بهم الجبل. Gammadee gaarri rasuula rabbi fa'aan sochoonaan rasuula rabbi miila isaanii fuudhanii gadi dhiitanii uthbatu Uhud fama alayka illaa nabiy. Nabiyyii fi siddiiqaa fi shahiida sirra jira socho'in jedhin rasuula rabbi fasakana fathabat. Achumaan dhaabbate Uhud. Kunis bakka taarikaati, bakka seenaa guddichaa ummata islaamaatiif waa hedduu qabdi bakki sun. Jabal Rumaat inni sadaf afraffaan Jabal Rumaati. Roomaatis deebinamee Jabal Uhud kana gubbatti akkana fakkaatutti amma magaalaan Madiinaa tun biichi tun gaara tokkicha qofa hin qabdu. Gaarreen hedduu jiraachuutu mala. Sababni murtaawaan wanni beekamu jira. Mal hikmatu waraa'ahu gaarreen hunda keessa wanni rasuulli Uhud kana filee gaara kan nuti ni jaallanna inni nu jaallata jee hanga akkuma qabxii reefu kaasne hanga ulamoonni isaan duubaan dhufan sahaaba miti jedhanii hanga irratti wal mormanii sadarkaa guddaa kana qabaachuu danda'e. Hanga sadarkaa gaarri kun gaara jannata keessa hanga jedhamu sadarkaa san gahee iccitiin wayii sababni wayii jira. Wanni gaarri san filame maaliif? Sababni guddaa waan tokko rabbi wayita filatu. Rasuulli rabbi illee wayita waan tokko filatan matumta isaatus jarri filachuunuu sababa guddaa. Hikma isaa beeknee fi beekuu dhabne illee filachuunuu mataan isaa hikma. Rabbii fi rasuulli rabbii waan isa filatu mataan isaa hikma. Tokko. Lammaffaa waan ulamaa'ni gariin dubbatu sahabaa rasuula rabbii yeroo bakka waraanaa lola adda addaa fa'a deemanii dhufan Uhudii wayita argan ni rifatan. Yatashaa'amuuna xiqqoo. Akka waan jibbanii. Bakka tashaa'uma sahabaan xiqqoo hamileen itti cabuu argan gaara Uhudii cinqaa fi oowwa naannoo sanii yaadatan san rasuulli rabbii yaada san jijjiiruuf bakka sanii sammuu isaanii keessaa haquuf iddoo jarri yoo argan xiqqoo itti rifatan san bakka yoo argan itti gammadan godhuuf rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam haadaa jabalu yuhibbuna wa nuhibbuhu jedhe. Kun ammoo waan isaan qofatti rarra'u miti. Laa yantiqu anil hawaa gaarri rasuula rabbitti haasa'uu hin danda'u. Yoo rabbi hayyameef malee illaa bi'idhnillah. Akka gaarri kun jaalatullee yoo rabbi hime malee rasuulli rabbi ofii keessaatti beekuu hin danda'u. Rasuulli laa ya'lamul ghayba abadan. Ghaybaa tokko hin beeku rasuulli rabbi. Waan hanga rabbi itti garsiise hanga rabbi itti mul'ise malee wahuma tokko hin beeku rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf tokkoffaa sababni isaa asirraa ka'aa ulamaa'ni gariin jedhan. Ulamaa'ni gariin. Dhalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Sun kennaa rabbi abbaa fedhe kenne abbaa fedhe badhaase rabbiin addunyaa tana keessa biyya addunyaa tana guutuu uumee keessa makkaan filate waan fedhe uumee fedhe waan fedhe keessa filachuu mirga waan dalagu kamuu nu gaafachuu mirga hin qabnu garuu waan dalagnu guutuu nu gaafachuu mirga qaba. Jabal Rumaatitti si dhaabe itti nuufe. Jabal Rumaati isitu ta'ee sababa dhumaatii jedhe raayyaa abbaa macca. Isiin tun jedhamti Jabal Rumaati isitu ta'ee sababa dhumaatii jedhe bakka qormaataa gaafa lola Uhud sahabaa rasuula rabbii namni 51 yookiin 53 itti qormaataman keessaayi rasuula rabbii achi gubbaa warra xiyya darbatu qofa gubbaa godhe kallattima warra hiriira eboo fi xiyya qabatee hiriiree dhaabbatuun kallattima saniin jirti gara bitaatti jechuudha. Gaara Uhud xarafa isaa caafii isaa gara mirgaa dhiisee isii gara bitaa dhiisee jidduu gaara lamaanii kana. Jabal Rumaat immoo seenaa keessatti illee xiqqoodha. Garuu adada namni irratti bahee isii ilaaluudhaaf jedhu miilaan kotteen fixee roobni illee amma amma diigee diigee amma waan xiqqoo takka deebite isiin dhumte. Jabalaan fakkaattu tullullee jedhamuu hin dandeessu. Maaliif jennaan waan meetirii dhibbarraa haga 400 fi walakkaatu tulluu jedhama. 400 haga 1000 gaara jedhama. Akkas akka warri ji'oogiraafii lafa kaa'utti jechuudha. Isiin tulluu jedhamu baay'ee gadi buutee jirti waan ta'eef. Jabal Rumaat bakka qormaataa ajaja tokkocha qofa rasuula rabbii haga yoo nu dhumne illee bakka tana gadi dhiisinaa rasuula rabbii jedhan sahabaan rasuula rabbii gaafsan dogongoranii ilma namaati bakka san gad dhiisanii cabiinsi fokkataan isaan mudatee gaara Jabal Rumaat san yoo dhuftu bakka itti kolfanii miti silaa bara bakka itti gaddani bakka itti boo'ani maaliif jennaan ajaja tokko qofa diduudhaan rabbiin gaafsan sahabaa cabse waraana keessatti. Nuti ajaja meeqaatama dinnee har'a wanni sababni nasrii nurraa fagaatteef laal ajaja tokko qofa diduun nasrii lola tokko dhabde sahabaan gaafsan. Nuti ajaja meeqa cabnee cabsinee waggaa 100 meeqa cabne. Kanaafuu adada maasii fi ajaja rabbii irraa fagaachaa deemnu nasriif dura dhiibaa jirra. Of dura dhiibaa jirra jechuudha akkas. Hogguu Jabal Rumaat kana hogguu haastu wayii yaadadhe xiinxaltoonni seenaa maal jedhanii qissatul ghaniima qissatul ghaniima qissatul haziimaa jedhanii hogguu hunda jechuudha. Seenaan ghaniimaa tun seenaa injifatamuuti seenaa mo'amuuti yeroo mara jechuudha. Jabal Rumaatirraa sahaboonni ghaniimaadhaaf fiigan irraa bu'anii ni injifataman. Seenaalee taariika magaazii uummanni islaamaa dabarse hunda keessattuu gaafa Qalbiin isaanii qabeenya rarraate. Qabeenya duniyaatti rarraate. Waanuma saamuu fi waan san qabachuutti gaafa rarraate hogguu hunda injifannootu dhufa. Taariika Andalus keessatti hogguu fudhanne waan kana qissatul ganiima qissatul haziimaa jedhaniin hogguu hunda jechuudha. Kanaafuu barnoota irraa fudhannutu jiraadha isiisanis jechuudha. Dubbii jaba bakka taarikaa keessaa tokko Jabal Rumaat inni biraa hunda dubbannee hin fidnu gaarreen hedduu jira. Jabalur Raayaa ka jedhamu jira. Jabalur Raayaan bakka sana Masjidur Raayaa jira bakka lolli Khandaq itti gaggeeffame lola guddicha lola Ahzaab ka Rabbiin hatta samma Allahu suuratan min suwari al-Qur'aani bismiha. Maqaa lolaa keessaa tokko maqaa Qur'aanaa keessaa tokko suuraawwan Qur'aanaa keessaa lola Ahzaab Ahzaab ghazwatu Ahzaabiin Rabbiin maqaa isiitiin moggaase. Bakki sun bakka seenaa guddaadha. Masjidatu jira. Achitti illee Rasuul Rabbi haga gaafa indama askara nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi dhalika almakaan bakka sanitti Rasuul Rabbi gaafa waraana ofii qobsiisanii iddoo san qotaa turan bakka isaan salaatan har'a masiin ijaaramee bakka san jira. Masaajida taarika keessatti waggaa 1000 ol tarkaanfatee dhagee keessaa gaarreen gabaabsinee ganumatti irraa dhaabbanna. Gaarreen Madiinaa keessa gara gaarreen 70maati. Alaa fi Madiinaa keessa gaarreen bebbeekaman seenaa keessatti jibaalul Madiinatil Munawwara yoo dubbanne kun dheeraadhaan fagaata. خلاص irraa deebina tanuma gabaabbanne. Kanaafuu mawaaqi'a taariikaa iddoolee ammaan tana xuxxuunee irraa dubbanne kan namni daawwiidhaaf dhaqe ziyaaraaf Madiinaa san dhaqe hogguu bikka san dhaabbatee daawwii kana daawwatu. Kun akka gaaraatitti. Kun akka gaaraatitti ka dubbachuu barbaade kun akka gaaraatitti. Ammoo iddoo bi'iriin gabaabaan eelli muraasni ni jira. Fakkeenyaaf makaan al-Mustadall. Mustadalli bakka jedhamu jira. Mustadall jechuun masjida Qubaa bira ganda Banii Amri bin Awfi gadaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Iddoon sun ilaa yoomina haadha haga guyyaa keenya har'aa kanatti bakka beekamaadha. Bakka Kulthum bin Hidmii Rasuula Rabbi itti simatee mana qubsiise. Manni Kulthum bin Hidmii hagar'aan jira manni sun. Hagar'a manneen taarikaa seenaa hafi keessaa hambaalee seenaa Rabbiin tiksee har'aan ga'e keessaa tokko mana Kulthum bin Hidmiiti kan Rabbi Muhammad guyyaa 3 keessa bulan alayhi salaatu wassalaam. Achuma oddoma san keessa haxirima san keessatti bi'iri jira bi'iru Cizq ta jedhamtu. Tawadda'a minha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wa shariba minha. Nabi Muhammad irraa dhuganii itti wadda'atanii isii dhugaa ture Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bi'iriin sun ilaa yoomina haadatti hin burqiti. Bi'iriiwwan yookiin eelli seenaa gadaa Rasuula Rabbii jirtu ka hagar'aa bishaan kennaa jirtu ka hagar'aa uummanni irraa tajaajilamaa jiru 7tu jira. Bi'irii Cizqi, bi'iru Garas, bi'iru Garas illee beekamtu bi'iru Ma'uuna jira. وكذلك bi'iri Uthmaan bin Affaan. Bi'iri Uthmaan bin Affaan illee ilaa yoomina haadha bi'iru Roomaa ta jedhamtu illee ilaa yoomina haadhatti hin jirti. Bi'iriiwwan seenaa keessatti Rabbi hambise keessaayi. Manneen hafan immoo akka manneenetti yoo gabaabsanii dubbanne manneen seenaa bakki taarikaa kan hafan qasrii Urwaa ibn Zubayr. Urwaa ibn Zubayr qasriin suni hin diigame amma hin jiru. Masaraa akka masaraatti bareechee ijaaramee ture baatii handaqu sanitti hin jira. Amma immoo yeroo dhiyoo deebi'ee ilaaletti hin jiru diiganii jiranii. Manneen hafe keessaa tokko mana jaahiliyyaa mana gadaa Rasuula Rabbii keessa alayhi salaatu wassalaam hafee hagar'aa jiru keessaa tokko qasr Ka'b bin al-Ashraf ra'iisu Bani Nadiir وهو يهودي بالمدينة وشاعرها. كعب بن الأشرف يهودا رسول ربي أجيسوف توفت أدد رسول ربي ترتي شيرة أتئب ودر رسول ربي نمسدي إرجاني أبا رافع فأ محمد بن مسلمة فأقف رسول ربي إرجاني أجيسن دنيا الرجالي مني إساء كتا ديقدمي لما قبا إراديقمي أما كتا شم وجاه هجر أتنجر بني سون إما تدوك أبا جارتي وان هدوك أبا أنا ما أباك أبينياتي وكان جميلا كمالي بريدلي دبرته هدو بوجي آتوري غدا إسا كيسا بريدو مالك أبا كابين ليك أبا كان وجين أنقول ليك أبا كامل أشرف مني إساء أجر أتنجرة مسجد رسول الله أجر كيلومتر أفريتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام إرجع مدينة قلن باتي تربمنا أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه وأرضاه من إسا كيسا بولاني من إسا كيسا تراني إرجع قبتني مدينة سينبودا أبا بكر وجي قال ملكها درهم إب أفريقيا فلاني عبد الله بن ريك إذ كقاف كان إسام في دلة اتلامني طلع اتبرسني إجولتي في جارتي السوداء بنت زمعة في جارتي رسول ربي رسن عائشة بنت أبي بكر إجسي مدينة قالت فوراني يصير لينقرو خطبها النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي كأتني رسول ربي تمك رسول ربي تنجرتي كدي Garuu maa tabanna rasuul rabbi maa dakhala bihaa ittiin seenne rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ijoollee Abaa Bakrii maatii Abii Bakrii maatii rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam karaa dheeraa san gammoojjii san keessa fuudhanii Madiinaa wayita galan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo san ariisha ariisha jechuun muka akka muka timiraatii fi gaaddisuma xiqqaa tokko rasuula rabbiitiif ijaaranii wakaana yajma'u al-ansaara wal muhaajiriin wa yu'allimuhum amra diinihim waan har'a bu'e aayaa har'a bu'ee fi akkasuma wantoota isaanirratti waajiba ta'e amma amma babarsiisan rasuulli rabbi gaaddisa san keessa walitti qabanii rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo masjidni hin ijaaramiin. أول ما بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم ببنائه هو مسجده. jalqaba wanti rasuulli rabbii ijaaran masjida. Wanti rasuulli rabbii jalqaba ijaaran masjida isaanii ture. فلما فرغ من مسجده masjida isaanii fixanii waytarraa bahan بدأ ببناء حجرات أزواجه صلوات ربي وسلامه عليه ورضي الله عنهن. من رسول ربي عليه الصلاة والسلام jalqaba fi ijaaran أولا qiblaan gara masjid al-Aqsaa ture. Fakkeenya qiblaan akkana yoo ta'e faan lama dugda duuba isaati jechuudha. Aqsa faan lama. Maaliif jennaan Makka fuuldura yoo kee jiraatte Aqsaan duuba kee jirti karaa gabaabatti namaa ibsuudhaaf jechuudha. Sharqii yookiin baha dhihaa yoo jenne baha dhihaa asiitii fi baha dhiini Madiinaa wal dhaba. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam garri ammoo fuuldurri har'a booda qiblatti jijjiiramuu deemu sun immoo ka achi aanu garri achi aanu suni warra ahlu suffaatiif ijaaran. Ahlu suffaa jechuun warra barandaa jiraatu akka barandaa afaan keenyaa jechuudha. Warra muhaajiraaf ansaaraa ka maatii hin qabne rakkina keessa jiran namni nyaataa fi uffataa fi waan tokko tokko fiduuf walitti jarra ganama gara 94 yookiin 82ti. Aywa 82 yookiin 94ti warri seenaa الإصابة في صد الغابة كيستس ابن حجر في ابن الأثير وكذلك ابن كثير في البداية والنهاية. جرس الرسول ربي عليه الصلاة والسلام كلت مسانيت جرى كبات gara kibbaatiin qiblaa fuuldura masjida osoo hin bahin gara kibbaatiin jaratti dhihaatuuf jecha mana Aishaa achi ijaara rasuulli. Amma amma itti achi bahee waa nyaachisuuf, aanan fiduuf, jara ofitti as waamuuf, wama qaban irraa isaanii qooduuf bakka jarri qubatan kana biratti ijaara rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Thumma hawwala Allahu al-qibla Yahudatu sahabaa cinqaa ture. Osoo diiniin irra jirru kun diinii kijiba ta'u taate jettee Yahudaa sahabaa waamte. Silaa gara qiblaa keenyaatti hin salaattanii. وذلك فقد آذى الصحابة دبين سن باقي صحابة ركيسات ترتي. وان دينين كنا حق الرجروف نتي حق الرجروف قبلة كنا صلاة جرتن جتين قاف الصحابة أقصى صلاة ترى المسجد الأقصى فلسطين قرى فلسطين جت رسول لي صلوات ربي وسلامه عليه. بودر الرسول عليه الصلاة والسلام ربي قد نرى تقلب وجهك أكأت فديك هويك وانا تدرأ ترتقبك أمنا نبينا قبلة أتجالت في فيتسن كأتي تدرأ ترتسن سيكنني قبلة قرى مكة المكرمة قرى كعبها ججيرة مقاف ربي جده قاسن قبلة قرستيبسن أهل الصفة أسيكاسني دق دوبة دبر سنر قافا كان مالت أبكما مسجد إسانيتي ولدت بهايتو مني عائشة. رسول ربي عليه الصلاة والسلام حجراته يتإجارو جلقب السوداء في جاري سوداء مسجد تمتنتو من مسجد تمتنو من عائشاتي. هناك فرق بين البيت والحجرة. حجرة في بيت غرغرة بيت يجون منا حجرة جتشون مو هما أكا مناته هيغرو أكا برندا نمني أكا جبي أكا أدو يوكين فولدورا من إسا هتري هتري تكوتا كقبا قبان قادسن قبا كانت حجرة جرم. بيتين immoo kan dhoqqeedhaan ijaaramee bolokkeettiin ijaaramee keessa galansani ka gaaddisaa fi qilleensa oowwaa fi qabbanallee namarraa deebisuu danda'u. Hujuraa waan jedhaniif immoo jidduu mana rasuulaatii fi mana beeytii Aishaa san mana sanii fi masjida san jidduu waliin maxxansa hujuraan kun jidduu san jira. Balbala immoo kallattii fakkeenya mihraaba yoo as dhaabbatte bakka mihraaba har'a mihraaba jennuun kana bitaa kanaan girgiddama kanarra achi deemtee mana Aishaa seenta masjiduma keessa. Balbala qaba maskootii miti. Foddaa osoo hin taane balbala qaba hulaa. Awwala wayita asii achi seentu maaliif seenta? Hujura seenta. Thumma tadkhulu albayt mana seenta. Mana Aishaatti akkasumatti harkuma bitaatiin achi aanee ka ijaarame mana Saudaati. Ammoo duubarraan gara gadi aanuun dubarti gadi. Mana Faaximaa Intala rasuula rabbiitu ijaaramee waliigalatti kallattiin rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam manneen isaan isaanii ijaaran kallattii kibbaatiin malee kallattii kaawwan rasuula rabbii masjida kallattii sadan hafe ittiin ijaare rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jaarmayin immoo dhoqqee biyyee warra Madiinaati bolokkeettii muraasa gubbaan isaa immoo jariida nakhl muka timiraa gubbara naqanii boodara waan akka saleenii gubbarra afanii gubbaa sanitti immoo biyyee irratti naqanii manni rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam meetirii dheerinni isaa dheerinatti gara meetirii 8ti bal'inni isaa immoo gara meetirii 4ti baay'ee dhiphaadha manni rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanuma keessa jiraataa tura rasuula alayhi salaatu wassalaam. Dura maskootii xiqqoo takka manuma Aishaa keessaa mana Faaximaatti achi baasa. Halkan fa'a wayita ka'an subii rasuuli rabbi maskootii san bananii Aliyyii fi Faaxumaa salaata subii kaasa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammallee yeroo ganama hajaadhaaf gara Madiinaa uummata keessa achi bahuu deeman maskootii san foddaa san keessaan Faaximaa achi ilaalanii haala isii to'atanii maalitti bulte akkam bulte jedhanii gaafatanii bira dabran. Gaaf tokko Hasanii fi Huseen dhukkubsattee ijoolleen halkan boohaa bulte lafti dukkana ganama ifaan ubiti jettee waan ibsatan. Achi bahee Aliyyi bitee dhufee ifaan halkan guutuu ifaa bule. Foddaa san keessa mana Aishaatti as ife. Aishaan immoo cinqamaa bulte ifaa san. Achi rasuula rabbi Aishaan itti himna maskootii san gaafsarraa cufame. Rasuula rabbi sallallahu alayhi wasallam manni isaanii haga gadaa mootii Abdulmalik bin Marwaan keessa ture. Waliid Abdulmalik keessa illee ture. Yeroo lama diigamuudhaaf xalayaan itti barreeffamee ulamaani Madiinaatiif uummanni Madiinaa masjida mana rasuula rabbii eega sahaabaan keessaa duniyaarraa deeman dubartoonni rasuula rabbii illee duniyaarraa deeman masjida bal'isuudhaaf jecha gadaa Umawiyyoonni biyya bulchaa turan san keessa jechuudha yeroo jalqabaatiif diiguudhaaf xalayaan barraa'ee gadaa Umar bin Abdul Aziz keessa illee yaalamee boodarra uummanni Madiinaa akka waan rasuuli rabbii gaafsan akiramanitti gaafa masjida mana san diiguuf dhufan boohee jennaan boohichaa fi hamilee cabu warra Madiinaa arganii kamitti manneen rasuula rabbii diigan. Warri Madiinaa guutuun boohee achi boodan dhiisanii boodarra gadaa Abdulmalik bin Marwaan guutumatti diigamee illaa hujrate Aishaa. Mana Aishaa malee guututti kun wanni diigamee mana Aishaa haga gaafa guyyaa har'aatitti keessi isaa haga amma jiru kanatti girgiddaa afur jechuun Aishaan hujuraa fi mana qabdi jenneemi bakki rasuula rabbii itti awwaalaman eessa hujuraa san keessa awwaalaman kallattii qiblaatiin girgiddaa sanitti achi maxxan dhaaba mana sanitti achi maxxansanii ijaara rasuula rabbii sarara dhaaba mana saniitiin ciisa rasuulli miilli isaanii tokko gara baha miilli isaanii gara baha mataan isaanii gara dhihaa fuulli isaanii gara qiblaatti garagalee rasuula wayita salaama irratti qara'uuf dhuftu rasuulli fuudhaan sitti as garagalan jechuudha. Mana Aishaarra akkana gadi deemta mataa rasuula irraa qabdee haga miilaatti bira tarta jechuudha rasuula rabbii. Akkasumatti duuba saniin Abaa Bakri jira duuba isaaniitiin. Akkasumatti duubachi aanu saniin Umar ibn Khattaab jira garuu walirraa gassiqan akka harka kanaatti jechuudha. Akka harka kanaatti walirraa gassiqan rasuulli irra ol dheeratanii kabaja rasuulaatiif qabri isaanii xiqqoo bira ol dabarsan. Mataan Abii Bakrii ceekuu Nabi Muhammad mataan Umar ibn Khattaab ceekuu Abii Bakriiti. Ammoo mataan Umar kallattii sarara sanii yoo keesse miila rasuula rabbii bira jira jechuudha sarara sanii gadi siqa waan ta'eef. Hatta gaafa umriin jiru rasuulli alayhi salaatu wassalaam minbarri isaanii sadarkaa sadii qaba tureemi. Gubbaarra dhaabbatanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa lubbuun jiran dhaamsa dabarsaa turan. Hoggaa carraan gahee Abubakar radiyallahu anhu dhufe sadarkaa san irratti akka gabbu'eeti dabarsaa ture. Umaris taan irra gabbu'e jechuudha. Akkaataan tartiiba awwaalcha isaaniitis bifa kanaan. Tartiibuma isaanii. Aishaan immoo achi keessa waggaa dheeraa jiraataa turte haga Abaa Bakrii fi Nabi Muhammad qofa jiran achumatti ibidda bobeeffattee haazaa kun jaarsa kiyya kun abbaa kiyya jette Aishaan achumatti nama qaanfadhu hin qabu uffatuma mana keessaa uffadheeti nyaata kiyya dalagadhee kophaa galti nam tokko isii biraan galu yeroo san achuma rafti achuma bulti booda gaafa Umar bin Khattaab duniyaarraa deemuudhaaf Umar Abdullah ergee bakka san saahibban kiyya biraan awwaalamuu barbaadana hayyamii yoo isin hayyamin dhiisaa jedhe jennaan bakki sun dhiphaadha. Abdullah hin dhufee Aishatti himnaan iddoo tana dura ofii qopheeffadhe erga amiirri mu'minaa na gaafate Umar. Hatta bikka kanatti bar akka jechi aangoon isaatilleen murtii isii irratti dhiibbaan finneef hogguu dheeyxanii gaafattan amiiral mu'miniintu isiniin je'en je'inaani. Har'a amiiraa miti jedhe. Amiiraa miti irraa gaafate Umartu si gaafate. Umartu si gaafate balaa taquulu lahu amiiral mu'miniin jedhina amiirummaan irraa buute jedhe waan du'aa jiruuf. Sadarkaa boodarra Aishaan iddoo tana dura ofii qopheeffadhe eega Umar na gaafate isaa kenna jette. Kanaaf Umar ibn Khattaab fuudhanii gaafa itti dabalanirra Sunan Ibnu Maajah keessatti huccuu duraan uffadhu miti alaa wayita dhufu uffata ofitti jabeessee hayaa'an min Umar. Umar ibn Khaxxaab saalfaturraa qaanfaturraa boodarra huccuu qofaa miti. Erga Umar itti dabalamee qabrii sanitti achiin Rasuula Rabbii fa'a Abaa Bakriin biraan awwaalame girdoo muka xiqqoo muka qaqal'aa akka gaaddisa akka hijaabaa ta'u hijaaba ta'u akka girdoo ta'utti muka qal'aa tokko kaahanii jariida nakliin itti uffisanii haguugan. Gara achi aanuun balballi banaadha. Rasuula Rabbii dubbisuu wayita salaama irratti qaroo dhuftu balballi banaadha. Balbala sana ol dhuftee salaama irratti qaraatee deebita. Boodara falammaa kathura annaas namni itti baay'isee ol sesseenuu eegallaan balbala san guututti cufan. Aluma dhaabbatee namni assalaamu alayka yaa Rasuulallah salaama irratti qara'ee salaata irratti buusee Abaa Bakriif saahiban irra salaama qara'ee deema. Boodarra Aishaan haga jiraatte jiraatte faqad qaarabati sab'iin waggaa 70 jala kaloofte gaafa duniyaa irraa deemtu Aishaa Rasuula irra booda waggaa 48 jala turte Aishaan waggaa 70 jala kaloofte. Khilaafa Umayyaa keessa. Gaafa isiin duniyaa irraa deemte boodarra hujraan manni isii guututti cufame. Guututti cufan balbaloota duraan jiru guututti cufanii akkasuma dhiisan. Boodarra osuma akkasi jiran gadaa Umar bin Abdulaziz keessa girdoon isiin goote kan mukaan ijaarte xiqqaan sun qabri Umar irratti kufe. Sagalee dhagahanii boodarra wayita banan qabri Umar irratti muyni kufee jira. Achirraa kaasanii boodarra haaromsanii ijaaranii boodarra Umar bin Abdulaziz roga afree mana roga afree dhakaa gurraachaan guutumatti mana isii sana osoo hin tuqin manuma isii san biraan roga afree ijaaree ol dheeressee balbala hunda itti balbala guutuun cufaadha gubbarraan immoo banaa xiqqoo takka qofa itti godhe. Umar Abdulaziz bifa sanii ijaaree duniyaarraa deeme. Ba'ada sanii yoo fageenyaa dhuftee ati ilaaltu Ka'abaa fakkaata bakki sun. Wanni kun boodarra shakkii fi rakkoo uummata islaamaatti naquun oolu. Akka boodarra namni qabrii Nabii Muhammad xawaafutti rakkoo uumuun oolu. Wanni kun Ka'abarraa waan isa jijjiiru wahii Ka'abaadhaan xiqqoo gargar godhu wahii ijaaruu qabna jedhanii roga shanee godhanii ammas mana sana akkasuma dhiisanii isuma biratti roga shanee ijaaran. Kanaaf girgiddaan meeqa ta'e amma? Girgiddaan la mana Aishaa keessa jiru tokko lammaffaan kaa roga afree lama sadaffaan roga shanee ijaarame. Karaa sadaffaa ijaarame kun dheerinni isaa meetirii 9 lafa ol. Meetirii 9 jechuun guddaa. Lafa keessa meetirii 6 gad fagaata. Boodarra wanni itti dabalame hin jiru uffata qofa itti uffisan. Seenaa keessatti Masriin adada waggaa 6tiin uffata bulee kalarii cuquliisa isa hojjattee guututti uffisanii faaruu rasuulaa fi salawaata irratti babarreessitee kunillee laa ma'naa lahu waan bakka qabu miti. Akkasi uffisaa dhufanii haga har'aatti uffisa san boodarra Sucuudiin erga dhufte doolaan Sucuudii guututti dhoggitee ufumaa fudhattee uffisa san haga har'aa carqii itti uffisan. Bakki amma nam dhaabbatee salaama itti qara'u kun irraa rasuulli Rabbii gara meetirii 7 achi fagaata jechuudha. Gara meetirii 7 fagoo jira rasuulli bakka amma nam dhaabbatu irraa. Namni amma yoo achi dhufu homa akkana qaawwa keessaan laalee waa waa argu se'a. Rasuulli girgiddaa har'a shiboo amma jiru sana agartee shiboo bareedaa jiru achi jiru san isa wajji isa tokko girgiddaa kaawwanii wajji walitti lakkoofte meeqa? Girgiddaa 4 keessa jiran fagoo jiran jechuudha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bakki ammoo namni dhaabbatu sun immoo bakki amma namni dhaabbatee Rasuula irra salaama qara'u sun mana Sawdaati. Lafa Sawdaan achirra gubbaa turte bakka namni dhaabbataa sun mana Sawdaati. Sawdaa bintu Zam'a jaartii Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Manni kun mana Aishaati. Akkasitti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eega isaan duniyaarraa deeman manneen isaanii bifa kanaan gaafa masiinni Rasuula Rabbi illee gubatu. Manni Aishaa immoo hin tuqamne masiinni yeroo lama gubatee dubbannee dabarsinee jirra. Bara 654 fi bara 889 gubatee ture. Manni isii immoo hin tuqamne Rabbi ni baraare. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam har'a jasanni isaa mutahharun mukarramun fil ardi wa ruuhuhu fi illiyyiina salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Ammoo asitti wanni tokko uummataa galuu qabu qubbaa bulee masjida irra hin jirtu. Mana Aishaa irra jirti qubbaan sun. Mana Aishaa girgiddaa roga shanee san isarra ijaarame. Malee masjidaa miti bakki sun. Hedduun namaa akkamiin Nabi Muhammad masjida keessa awwaalame? Laa Rasuulli duraa mana keessa awwaalamanii sanitti dhufuudhaaf deemna. Rasuul Rabbi akkamitti masjida keessa maali mana keessatti awwaalamanii waan irraa haasa'uudhaaf deemnu. Bakki qubbaa bulee sun jalli isaa mana Aishaati radiyallahu anha wa ardaaha. Egaa jireenya Rasuula alayhi salaatu wassalaam jireenya isaaniitti wal qabatu haasofne qabxiilee babbareedaa haasaa jirra. Daawwattoonni keenyas akka waa hedduu irraa barachaa jiranii fi hubannoo dur qaban irratti akka waa dabalachaa dhufan abdii qabna. Akkuma dura yaadatamu sagantaa kana gaafa eegalle hijiraa isaanii irraa kaasnee akkaataa qubsuma Madiinaa isaanii fi akkaataa ijaarumsa waa hedduu dhimmoota hedduu Makkaa fi Madiinaa wal qabatu fi jireenya isaaniitti wal qabatu kaasnee jira. Kanaafuu dhumarratti wanti sagantaa kana ittiin goolamnee keessaa hin baanu akkaataa du'a isaanii akkaataa isaan ittiin addunyaa kanarraa gama akhiraa ittiin godaananidha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ergamanii duniyaa irra jiraatanii Makkattis godaananii sahaabaa hedduu barsiisanii addunyaa dukkanooyte eega ibsan booda jireenya isaanii golgolaa dhandhama hin qabne dhandhama itti godhanii eegamee ibsaniif booda ergaa bakkaan geenyaan gama akhiraa deemuun dirqama ta'ee gama gandaa akhiraa godaanan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'uu isaaniitiif qorattoonni seenaatii fi hayyoonni ulamaa'iin wantoota sababoota ta'an hedduutu jira jedhanii kaasan takka lama sadi jedhanii sana keessa gaafa fatii Khaybar mudannoo isaa mudateetu jira. Sababa du'a isaanii ta'e jedhamee yaadama. Mee gaafa Khaybar maaltu isaa mudate? الرسول صلوات ربي وسلامه عليه نبي محمد بعدما بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في جهاد الله كرا ربي كيست إرقا قبصو قرآن إرقا ربي اتكن أصول الران الرسين أصول ران جابسين أصول ران قلقوليسين إفتومينان إفان إفتي الدنيا بيلا إيمانا قبدو بيلا باسني سمو ترتيب جرينيا قد الإفتي ulfina ilma namaatiif ulfina rabbii hin beeyne barsiisanii waan silaa rakkoo jedhame duniyaa tana gubbaa jiru gosa isiitiin dhandhamanii beelahanii biyyarraa ari'amanii dhukkubsatanii tumamanii dhiin irraa jigee fuulli muramee miilli miidhamee fardarraa kufanii gaalarraa kufanii salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi bikulli anwaa'i albalaa'i walfitan osoo isaan alaalanii argan ijoolleen isaanii takka takkaan irraa dhumtee takka qofti duniyaa irratti hafte kunis fitina of danda'e jaartiiwwan isaanii keessatti lama isaan irraa akkaan jaalatan Khadiijaa bintu Khuwaylidii fi Zaynab isaan irraa deemte salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi rakkina waan jedhamu guutuu erga dhandhamanii garuu ofii rakkatan malee addunyaa rakkina keessaa baasanii ofii dukkana daakan malee dukkana keessaa ilma namaa baraaranii salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi عاش في المدينة 10 سنين waggaa 10 jiraatan madiinaa keessa biyya isiirra deemaa qilleensa isii fuunfataa hafuurri isaanii hafuura isiitti dabalama hafuurri isii hafuura isaaniitti dabalama salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi walaakin innaka mayyitun wa innahum mayyituun atilleen duuta isaanilleen du'an kullu man alayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam namni duniyaa tanarratti hafu tokko hin jiru atillee hin dhandhamta atilleen deemtaan rasuula rabbii irratti wamaa muhammadun illaa rasuul قد غلت رسول جتشون نبي محمد جتشون وان براتي متي أكما علماء أنبيوني دران دبرا ركبستو ركتو چنقمو آخرت اللي دنيا را جيفمون وان إسرت هراء رفتيمتي محمد إيقال تيمتي أنبيوت إسدرا دبريتو كان هندا ندمي إلا رسول قد خلت من قبله الرسل بودر رسول ربي صلى الله عليه وسلم لولا قرد دقدمي تربة دولة قرقودة دقدمي تربة إرقا جيسا جزيرة عربة فلما بعدما خضعت له الجزيرة العرب إرقا جزيران عربة حركة ثانية لدي قبيلة قصوتا بي عربة هند كان إسلام ما سينسيسي كان إسلام ما قبرت موئي جبيرة أيد وهم ساجرون كنوا الآن فلم بعدما تم له النصر نصر إساني قوته ويتنصر قوته ويتجنوا نم إسان مرمر أباميمتي منافق نفال إساني دي من أباميمتي جيركم قروا أكا قافة مكة كيسا بهنين يو البرك أبدلالتي إرقى إسان مدينة كيسا تران أكوان قوتو نصر إرقتنيتي فكتب الرسائل إلى ملوك الدنيا كسرى وقيصر وملك الروم ملك الرومي في قيصر التبريسي عمان التبريسي وكتب رسالة إلى النجاشي قرب يكينيا نجاشي التبريسي موتوتي دنيا أرجفة قوتي ساني سوتشوسي هولا تشيسي أنقو إساني حتى ويت دنيا الراديم والأفكاء أنسن أول جيش وراني جلق أبا مدينة بيا جزيرة أبا كيسابه قرأ شام ديمون أف قبائي Waraana Usaama bin Zaydii falammaa jahazahu eega isa qopheessee tartiibessee innuu jarfi bakka jarfi jedhamu. Bakka jarfi jedhamu Madiinarraa achi bahee qophaa'e du'a rasuula rabbi dhageenyaa waraan as deebi'e. Akkasittuu deebi'ee nafne deeme. Injifate moo injifatameen waan biraati seenaa biraati. Erga waan hunda kana hunda tartiiba deebisee gosa waggaa meeqa wal nyaattee wal fixxe. Araarsee jidduu isaatti araara nageenya dhiigaa namooma ulfinaa buusee jaziiraa arabaa durti addunyaa keessatti kaartaa addunyaa keessa hin jirre qaroomina takkaa dhalli namaa dhagahee hin beekneen eega qaroomse. Gara fayyaatiin yoo laalte nam isa madaalu hin jiru. Gara dinagdeetu yoo laalte gara nam isa madaalu hin jiru. Gara saayinsii fi teekinooloojii har'a addunyaan hordoftu hundee fi usulli guututti hundeen hiddi isaa harka Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Eega addunyaatti irraa fuudhee mataarra isaan kaa'e. Erga fuudhee min ru'aati lghanami ilaa ru'aati lumam ummata ra'eetii isaa ture akka inni addunyaa hoogganuu danda'u godhee falammaa tamma lahu haadhaa kulluh erga kun hundi tartiiba deebi'e bada'at ishaaratu almawt mallattooleen duniyarraa gaggeeffamuu rasuula rabbiitti eegalte.